Waantota channel aku English Economic akkam nagaa jirtu bagi jiraattan yeroo dheeraa ture jira hanga viidiyoo gadhiisuu dhaabe haa ta'u haala rakkoo tokkootiif jechuudha. Hanga danda'ame amma booda hanga haala naaf mijaa'u yeroon deemaa waan jiruuf namoonni baay'eenis especially barattoonni kutaa 6ffaa fi 8ffaa gaafuun ministeerri nu dalage waan jedhaniif anis itti yaadee haala kanaan isin qopheessu yaalee jira itti dhiyaadhatii gaafiiwwan kanneen irraa fayyadamaa jechuu barbaada. Namoota hunda biraan iyyuu akka namoota hunda bira naa gahu ammoo share naa gochuu hin dhaabinaa jechuu barbaada. Alright. Gaafiiwwan bara 2016 ministeeriidha yeroo jalqabaatiif qophaa'e baay'ee salphaadha. Haa ta'uutii daqiiqaa muraasa keessatti xumura jechuudha. Alright. Reading comprehension waan jechuudha. Gaafiiwwan tokko akka sadii gaafiiwwan dubbisaatii. Akkuma isin agartan paaseejiin asirratti barreeffamee jiru jechuudha. Paasejii kanatti hundooftanii gaafiiwwan kana paasejii keessa deebitan jechuudha. Alright. Gaafii tokkoffaan maal jedha? What does the sun gives us? Okay? What does the sun give us jechuudha. Kanaaf paasejii keessatti hin jira yaada. The sun gives us what? It's light. Okay? The sun gives us light jedha. Paasejii keessatti yookaan ammoo laayinii tokkoffaratti jira jechuudha. So the sun gives us light. Kanaaf deemni tokkoffaan baadha jechuudha. When does it become a day? When does it become a day? Guyyaa kan ta'u yoom jedha. Kunis paasejii keessa jira. When the sun, okay, laayinii lamaffaratti maalidha? When the sun rises it becomes a day. Okay? Yeroo aduun baatu guyyaa ta'a jechuudha. Kanaaf deemni isaa kaminni? When the sun rises jechuudha. When the sun rises jechuudha. When the sun rises. Gaafii sadaffaan what happens if there is no sun? Okay, what happens if there is no sun? Yoo aduun hin jiraanne maaltu uumamedha? If there is no sun, it will be dark everywhere jechuudha. Bakka hundayyuu maal ta'a? Hin dukkanaa jechuudha. Kanaaf deemni isaa maal ta'a? D ta'a jechuudha. D ta'a jechuudha. Alright. Gaafiin afuraffaan grammar partidha. For items 4 to 14, choose the correct alternative that answers the question jedha. Kanaaf gaafichis kana fakkaata jechuudha. Afuraffaan maalidha? We finish our final exam this week. We finish our final exam this week. Qormaata finalii kenna torbaan kana xumura. We dash Lake Wancii next month. Ji'attaanu iddoo daawwii Wancii deemna jechuudha. Kanaaf teensi kun teensi akkamiiti? Tensi future jechuudha. Kanaaf we finish our exam this week torbaan kan qormaata kenni xumura. Achi deemmoo funduratti wanta godhu dubbata jechuudha. Maaliif innaan next week jechuun time expression tensi simple future jechuudha. Kanaaf deebiin isaa A will visit jechuudha. Alright. Gaafii shanaffaan maalidha? Gaafii shanaffaan maalidha? Okay, Gaafii shanaffaan Monet dash jedha. Monet dash to market every Thursday. She likes buying vegetables. Okay, Monet yeroo hundayyuu deemti gabaa deemti jechuudha. She likes buying vegetables. Tensi akkamiti? Tensi simple present jechuudha. Maaliin beekna? Every Thursday kun repetition yookaan ammoo gochi tokko habitual yookaan ammoo repeat action ta'uu isaa nu ibsa jechuudha. Kanaaf deemni isaa maalidha? Siita jechuudha. Maaliif jennaan dur of the action kenna monet 30% singular waan taateef kanaaf deemni kenna maal ta'a? Siita jechuudha. Alright. Gaafiin jaaffaan maalidha? Bona is 1.60 meter. Caaltu is 1.50 meter. So caaltu is dash bona. This is about comparative. Kun waa'ee comparison keessatti comparison bakka sadii qodama. Positive degree, superlative degree fi comparative degree jechuudha. Kanaaf asitti kan barbaadamaa jiru maalidha? Namoota lama bona fi caaltuu wal madaalchisuudha jechuudha. Kanaaf comparing waan ta'eef maal fayyadamna baay'inaan zaanii fayyadamna jechuudha. Kanaaf caaltuun 1.5 meetira tokkoo fi saantii 50 bonan immoo meetira tokkoo fi saantii 60 jechuudha. Kanaaf caaltuun maalidha? Caaltuu is shorter than bonaa taata jechuudha. Kanaaf deebisaa maal ta'a? Siita jechuudha. Alright. Gaafii torbaffaan maalidha? I was born and raised in Harar. Ani dhaladhee Hararitti guddifame. I dash speak afaan Oromoo. Somali and Harari language jedha. Kuni achi dhaladhee guddadhee kanaaf kuni waa'ee model verb jechuudha. Kanaaf iyyuu ability ibsa jechuudha. Gaafina jechuudha.
Kanaaf I can speak Afaan Oromoo, Af Somali, and Harari language. Alright. Gaafii saddeettaffaan, we dash our grade 6 completion exam now. We finish it after tomorrow. Okay. We dash our exam. Okay. Teessuma teessi kamini tensi present continuous tense. Maalin beena? Exam now jedhe kan jechuudha. Kanaaf exam now jedhe kun time expression tense kam ibsa? Time expression tense present continuous tense ibsa jechuudha. Alright. Kanaaf gochichi kuni amma raawwatamaa jiraatu ibsaa jechuudha. Maaliif jennaan we amma fudhataa irraa. We finish it after tomorrow. Kanaaf salphaa waan ta'eef deebiin isaa we are taking care of jechuudha. Okay? We are taking taa'u deebiin isaa we are taking taa'u jechuudha. Alright. Sababa noun kun maalidha? Noun kun time expression tense present continuous tense ta'uu isaa waan beeknuuf jechuudha. Alright. Okay. Gaafiin sagalaffaan. Okay, gaafiin sagalaffaan. We dash, okay, we dash wash our hands before we eat meal. Before we eat meal, there may be many bacteria and germs on our hands. Okay, harkeen dhiqachuu qabnaadha. Dhugaadha. Maaliif jennaan harkeen irra yeroo hundayyuu jarmiin ni jira jechuudha. Kanaaf osoo nyaata keenya nyaatin dura maal gochuu qabna? Harkeen dhiqachuu qabna jechuudha. Kanaaf kuni model verb keessaa dirqama jechuudha. Okay, harka dhiqachuu maalidha? Dirqama. Kanaaf iyyuu we must jennaa jechuudha. Okay, we must eetaa jechuudha. We must wash our hands before we eat a meal. Nyaata keenya nyaatin duratti yeroo hundayyuu maal gochuu qabna? Harkeen dhiqachuu qabna jechuudha. Alright. Okay, gaafiin kun naffaan this school dash last year. It has grade 1 and grade 2 only jechuudha. Manni barumsaa kuni waggaa tara jalqabe kutaa tokkoof lama qofa qaba jechuudha. Kanaaf gaafiin kun gaafii waa'ee akka ndongorre gaafii waa'ee active fi passive jechuudha. Kanaaf manni barumsaa kun this school. Manni barumsaa kuni namaan dhaabbate, namaan dalagame. Kanaaf iyyuu passive ta'a jechuudha. Gochee inni irra deeme school irra deema jechuudha. Kanaaf nama wayittuu schoolii kana build godhe jechuudha. Yookaan immoo found godhe jechuudha. Kanaaf passive waan ta'eef schooliin tokko passive goonee fayyadamna jechuudha. Tense past tense jechuudha. Okay? Tense maalidha? Past tense jechuudha. Yeroo hundayyuu formula kenna hin beektan jedhee yaada. Subject plus verb to. Okay, subject plus verb to plus object ta'a jechuudha. Kun active dha. Gaafa passive ta'u immoo hin jijjiirama jechuudha. Gaafa active ta'u passive ta'u maal ta'a? Objectiin kun gara yoo dhufu maal ta'a? Subject ta'a jechuudha. Plus verb to be was or were ta'a. Was or were plus maal ta'a? Verb 3 ta'a jechuudha. Formulaan kenna kan passive past tense kana fakkaatu jechuudha. Plus buying hin jira garuu buying dirqama jechuudha. Buy plus object jechuudha. Sababtiin gara kun maal ta'a? Kun gara dhufeessa object ta'a jechuudha. Alright. Kanaaf deemin kenna gaabatti maal ta'a? This school is open last year. Hin jennu kaawwala kun maalidha? Tense simple tense passive jechuudha. Passive dha sirriidha garuu immoo tense kaminni simple tense jechuudha. Garuu immoo gochichi maalidha yoo raawwatame last year jechuudha. Past tense ta'a jechuudha. Alright, kanaaf deemin isaa kam ta'a? B. Okay, B was open ta'a jechuudha. Gaafii tokkoffaan maalidha? If you read more, you dash more knowledge jechuudha. Teessin waa'ee kun waa'ee maaliti? Waa'ee conditional jechuudha. It's about conditional type 1 jechuudha. Conditional type 1 ta'a jechuudha. Alright. So if you read more, you dash more knowledge jedha. If clause kennee jira, main clause kenne maaltu qaba? Will get ta'a jechuudha. Bita jechuudha. Kudha lamaffaan when she was in grade 5 she dashed to speak Arabic and French jechuudha. Yeroo kilaasii 5 turtetti Arabii fi French haasofte jechuudha. So when she was in grade 5 she learned yeroo kutaa 5 turtetti maal taateetti? Afaan Arabii fi French baratteetti jechuudha. Kanaaf tensin itti kalaa'u learned jechuudha immoo past tense ta'a jechuudha. Garuu gaafiin baay'ee ifaa miti.
garuu past ta'a. Okay, kudha sadaffaan maalidha? I dash learning Amharic language since 2013 jechuudha. Teessi kaminni present perfect maal beena since yeroo hundayyuu since for maalidha? Tense present perfect fi present perfect tense kan fayyadamna jechuudha. Kanaaf since yaw start point dha yookaan ammoo ka'umsa foreign ammoo length of time wajjin fayyadamna jechuudha. Kanaaf tense present perfect isa beene formulaan tense present perfect isa be plus has or have plus verb si jechuudha. Kanaaf deebiin kenna maal ta'a? Biitaa jechuudha. Kanaaf deebiin kenna biitaa jechuudha. Alright. Gaafin kudha afraffaan maalidha? My family lives in Adama, but I live dash. But I live dash. Okay, maatiin kiyya Adaamaa jiraatanii ani garuu iddoo duwwaa jiraadha. Kanaaf but I live in Nageelle. I live in Nageelle ta'a. Kun immoo deebii waan biraa haasaa jechuudha. Alright, gaafin giraamarii paartii lamaffaa kana fakkaata jechuudha. Gaafin ittaanu immoo gaafii waa'ee speakingiti. Gaafin ittaanu gaafii waa'ee speaking jechuudha. Alright. Gaafin speakingii kennaadhaa maalidha? Items 15 hanga 22tti isa dialogues jedha. Dialogue kan immoo AO si kenne B si gaafata jechuudha. Bifa salphaan deefnaa jechuudha. Alright. Kudha shanaffaan maal jedha? Bariisoo. Hi. Bariisoo fi Ziyaad wajjin haasaa jechuudha. Bariisoon Ziyaad maal jedheeni? Hi Ziyaad jedhan jechuudha. Ziyaad maal deebise? Hi Bariisoo. I am from Dodola. West Arsi Zone. Kanaaf deebii kanarratti hin doofne gaafii maal ta'aadha amma gaafin jechuudha. Deebiin keenya maal nu jira? I am from Dodola jedhanii jira. West Arsi Zone. Ani Dodola irraa West Arsi Zone irraa dhufee jedheen jechuudha. Kanaaf inni maal gaafatu isaati? Eessaa dhufte jechuu qaba jechuudha. Kanaaf filannoo keessa eessaa dhufte kan jedhu barbaanna jechuudha. A. What's your name? Hin ta'u. B. Good afternoon. Hin ta'u. C. Where are you from? Kanaaf deebiin keenya maal ta'a? C ta'a jechuudha. Alright. Kudha jaffaan seenaa fi lalisoo wajjin haasa'e seenaa lalisee maatteen hi happy new year jettee jechuudha. Baga bara haaraan siin ga'e jettee jechuudha. Isin maal deebisuu qabdii hin laala jechuudha. A hi happy new year to you too jedheen. Kanaaf deebiin isaa gaafametti maal ta'a? Kanuma ta'a jechuudha. Kan biraa kun good morning deebii biraati happy holiday isin ayyaana kamittiin gaafanne yookaan immoo waan biraan gaafanne kanaaf deebiin isaa gaabidhaan maal ta'a? Eetaa jechuudha. Kudha torbaffaan yoo ati ana gaafate how can you describe a winter jedheen jechuudha. Yeroo akkas naa ta'e jedheen friendni kii maal jedheen adeemsuu qaba. A. I don't like winter. Do you like winter jedheen gaafanne waan ta'eef A hin ta'u. B. It is so cold and rainy. Maybe ta'uu danda'a. I think you like winter season. Wallee hin ta'u. D. I go for vacation. Kanaaf deemsaa maal ta'a? Okay. How can you describe winter? Describe what? Come tips tenan. It is so cold, qoraafi and rainy jechuudha. Rooba illee of keessaa qaba. Akkasumas immoo ni qorrallee jedheen jechuudha. Kanaaf deemni isaa maal ta'a? Biitaa jechuudha. Alright. Gaafin kudha saddeettaffaan ammas conversationidha. You fi Mr. Friendidha. Okay, what is the cause for the accident? Okay, sababni accidentidha yookaan ammoo makiinaan jigu balaa tasaa kun maal jedhee gaafannaan Mr. Bean maal deebisee friendiin isaa maybe the driver he is professional. See what happened and D. Why is it an accident jechuudha. Okay, kanaaf deebiin kun kam ta'a? Maybe the driver jechuudha. Okay, maybe sababni isaadha minaalbaata yookaan ammoo tasa nama konkolaataa of ta'uu danda'a deebisa jechuudha. Kan biraa immoo itti ta'uu danda'u yookaan immoo deebiin kanaaf deebisirri ta'u kan biraan jiru jechuudha. Okay. Kudha sagalaffaan maalidha? What is the meaning of healthy food, healthy life? Hiikan hima kana maal yookaan immoo hima barreeffama kana maal jedhee gaafata jechuudha. Friendiin isaa maal deebite? It means dash jedheen. A. Food is expensive. B. Food is not important. And C. Healthy is important like food. And D. Healthy food gives healthy life. Alright. Jedhee deebisa jechuudha. Kanaaf deebin isaa kaminni nyaata gaarii nyaatte jiruu bareedu jiraata jechuudha. Walumaa galatti gaabinaa jechuudha. Kanaaf jiraachuudhaaf nyaata bareedicha barbaachisa jechuudha. Kanaaf deebin isaa maal ta'a? D. Healthy food gives healthy life. Okay, nyaanni bareedan jiruu bareedu yookaan immoo
qaama bareessitaa jechuudha. Yookaan immoo dhukkubarra baay'ee dhukkubaan hin qabamtu jechuudha barate. Question number 20 lammaffaan maadha? Yuutu gaafatame friendii maadha deebise I know. Qananiisaa famous. He won many world medals jechuudha. Kanaaf famous gaafate fakkaata mee ilaallu. Okay, who is your hero? Who is Qananiisaa? Do you know famous person? Do you like athletics? jechuudha. Kanaaf deebisaa maadha? Do you know famous person? Famous beektaa naan I know eeyyeen beekadheen. Qananiisaa famous. Qananiisaan famous jechuudha. Okay. Yidim tokkoffaan what is your idea about our English exam? Waa'ee qormaata kennaa warruma qormaata iftuu sin gaafate maatee gaafate iftuun bareeddu what is your idea about our English exam? Qormaata waa'ee Ingiliffaa kennaa kana yookaan immoo qormaan Ingiliffaa kennaa maal fakkaate yookaan immoo maal idea maalii qabda yaada maalii qabda nine bareeddummaatti deebistee fi let's sit together. I think it will be easy. Salphaadha yaada. I don't agree with you. Yaada keetii waliin galu. I like reading English. Ingiliff dubbisu jaadha. I don't understand English. So the answer is A. I think it will be easy. Akka fakkaatti salphaa jedhee yaadattee deebistee jechuudha. Okay. Gaafiin 21ffaan maadha? Dammee fi loqo jinaasa jechuudha. Money is better than knowledge. Money is better than knowledge. Qarshiin knowledge ni caala. Yoo jedhuun dammee loqoon loqo madeen takka hin caalu jedhanii agriin goone yaada isaan deeggara jechuudha. Kanaaf I don't agree jedhee irraa ba'ee maal ta'uu qaba? Okay? A. That is true. You are correct. You are wrong. I agree with you. Maal ta'a salphaatti jechuudha. You are wrong. Ati sirrii hin jirtu jedheen. I don't agree. Sirrii mutachuu isaati yaada isaa jechuudha. Kanaaf deebni isaa C ta'a jechuudha. All right. Question number 23 to 27 is vocabulary words. Gaafiiwwan 23 jechoota vocabulary jechuudha. Mee vocabulary kunniin maal akka ta'u maal jechuudha. All right. The Oromo people come from different parts of Oromia and dash Irreecha festival at Hora Finfinnee on Saturday and at Hora Harsaday on Saturday jechuudha. All right. Oh, sorry. Vocabulary siya kunniin maadha? Iddoo duwwaatti yookaan immoo hima sirrii ta'ee Gaafii kana yoo itti galchine hima sirrii nuyi kan itti galchine jechuudha. Kanaaf the Oromo people come from different parts of Oromia and celebrate. Salphaa kun jechuudha. Okay? Ni kabajaa jechuudha. Bakka Oromiyaa irraa garagaraa dhufee irreecha kabajaa jechuudha. We see dash sky on September after the rainy months has passed. Kunillee dubbisuma irratti hundaa'ee deebii deefna. We see dash sky on the we see in agarraa jechuudha dash sky after ega ji'a dabre yookaan immoo rainy months has passed yeroo jiin roobaa dabre booda samii akkamii agarta? Qulqullaa agartamoo gurraacha agartamoo duumessaa agartamoo rainy agartan malee jechuudha. Kanaaf deebiin isaa kiliirii agarra jechuudha. Okay. Eshi. The West matters from the incidents can cause. Okay, yeah, this is pollution. Salphaatti jechuudha. Wanniin the West matter meeshaawwan industry irraa bahu yookaan immoo wantoonni industry maashina keessa seenee bahu jechuudha. Xuraawaan garagaraa yookaan immoo meeshaan garagaraa dhiibbaa maalii uuma? They cause pollution jechuudha. Faalama qilleensaa fidaa jechuudha. Alright, the traffic police reported that the 3 people have died because of the car dash this morning. Okay, police report godhee jira ganama kana namoonni 3 akka turan jechuudha. Because of what? Maaliif jechuudha. Because of the car dash this morning. Sababa car accident jechuudha. Sababa balaa konkolaataa tasaa jechuudha. Deebiin kanaaf maal ta'a? B ta'a jechuudha. Alright. Diidamii torbaffaan maadha? Big small. Big and small yoo jenne harmful and maadna jechuudha. Kuni walii faallaa jechuudha. Okay? Walii faallaa jechuudha. Kanaaf harmful and dangerous, beautiful, useless dha. Kanaaf deebiin isaa maal ta'a? Okay, A useful ta'a jechuudha. Alright. Vocabulary hima keessatti galchuudha. San fakkaata ammoo
For items 28 to 30, haga soddomatamoo choose the word which is similar in meaning with the word written in bold jechuudha. Ka gurraachee barreeffame kana wajjin kan himoo isaa yookaan immoo jechi walitti galu kami ka jiru ilaala jechuudha. Kanaaf the apple trees in the garden have given a good harvest this year. Okay? Jira kanaaf harvest jechuun maal jechuudha? Market, money, product, seed ta. Kanaaf deemsa harvest jechuun okay. Product jechuudha. Okay? The apple trees in the garden have given a good harvest this year. Hiikan hima kanaa maadha kun contextual akkaataa galumsaatiin galchina waan ta'e jechuudha. It's giving a good product this year jechuudha. Product yookaan immoo dhala bareedu nu kenna jechuudha. Yookaan immoo bu'aa bareeda jechuudha. The farmer shears the wool from the sheep and uses it to make a blanket. Okay? Blanket yookaan immoo want uffatan kan irraa dalagamu shears yookaan immoo gogaa yookaan immoo wanni hoolaa jechuudha. Gishee hoolaa jechuudha. Kanaaf shears jechuudha jechuudha. The farmer shears jechuudha jechuudha. Cut gochuudha. Sheechuun cut gochuu jechuudha. Irraa muruu jechuudha. Okay, so don't fall. Okay. Question number 30. Mother's breast milk is a balanced feed. Feed jechuun maal jechuudha? Food jechuudha. Feed jechuun hiikaa hima food jechuudha. Feed jechuun hiikan isaa nyaachisa jechuudha. The mother's breast milk is nyaanni haadha yookaan immoo is balanced feed to baby nyaata daa'imaaf nyaata balance ta'a jechuudha gaabina guys. Alright. Gaafiin 31ffaa mallee dubbisaati paragraafii yookaan immoo handaawatti shiittiin bakka hunda ciisaa fudhatee dubbisaati achi keessaa deebisaan argatan jedhee yaadachuudha. Kun yeroo baay'ee wanti irratti fixuun hin jiru jechuudha. Kanaaf 31ffaa mallee 20% line 2 lines percentage didamaa kun maal ibsa jechuudha. Okay? Okay. It contains 15% of the world's populations and the content makes up 20% of the total land area on the planet Earth jechuudha. 20% maal ibsa? African land area on Earth jechuudha. Okay? What's land? Okay. No. The total land. Okay? The total land. Okay, the total land area on planet. Okay, kuni kamaalita? Land on Africa on ta'ini 20% kun maalidha? It contains 50% of the world ka addunyaa percentii 15 kan ammoo and the contents makes up 20% of the total kan Africa ammoo meeqa 20% jechuudha. So Africa land area on Earth jechuudha. Alright. Kaitano, what gives Africa warm and tropical climates? What gives the equator process through the center of Africa, which gives kind of the equator and the inside. Okay, which water body surrounds Africa to the northeast? Gara northeast can feed coming. This is Mediterranean Sea to the north. Mediterranean. Okay, the Mediterranean. The Mediterranean. All right. Okay, guys, what is the paragraph about? Paragraph why mighty? Paragraph why the content Africa why when Africa has content Africa. Okay, so Africa is home for the Nile and Sahara, for the black people, for tropical climates, for people in the world. For Africa is home for the Nile and the Sahara. Africa is home for the black people. Black people nam achi keessa jirani biyyoota Amerikaa yookaan Yurooppii keessa jirani. Okay, the Nile and the Sahara. Passage duba deebi'aatti dubbisaa jechuudha. Kanaaf deebisaa eetaa jechuudha. Okay. Writing in 38ffaan maalidha? Okay. Okay, items 36 and 38 are about word order in a sentence. Okay, order deebisa jechuudha. Kuni mixed ta'e yookaan immoo disorder ta'e jira jechuudha.
ordee deebisa jechuudha gaabinaa jechuudha. She is from where? Okay, himi kun sirrii miti jechuudha. Kanaaf deebisaa maal ta'a? Where is she from? Where is she from ta'a jechuudha. Where is she from? Where she from is hin jennu. Where she is from? Where she is from hin jennu. She is from where hin jennu. Okay, where is he from? Deebisaa okay. Yeroo baay'ee WH taane kan dhufu amaadha barbituu jechuudha. Kanaaf where is she from jechuudha. Tadhimmi torfaan Sunday I on go church dha. Kanaaf illee I go on Sunday to church jedhamu. I go to church on I go to church on Sunday kana ta'a gaabinaa jechuudha. Okay, on Sunday hin ta'u. Okay, alright. Deebisaa maal ta'a? Bitaa jechuudha. Alright, Gaafiin gara xumuraa maal jedha? Home rains we outside it stay because dha. Wallee orderiidha. Kanaaf because we rains home it stays outside. It rains outside because we stay home. Yeah. Kun deebisaa baataa jechuudha. It rains outside. Ala waan roobaa jiruuf yookaan immoo saniif mana ture jechuudha. Ala waan roobaa jiruuf mana ture jechuudha gaabinaan. Gaafiin 39ffaa fi 40ffaa kunillee orderii jechuudha. Okay, kunillee orderiidha. Orderii isaa dubbistanii suutettanii deebisaa jechuudha. Deebii qofti deebisa jechuudha. Kanaaf what is the current order of the sentence 1 to 5 to give a paragraph? Paragraphii kana tartiiba deebisuudhaaf tokkoffaa maal ta'uu qaba? Tokkoffaan kana ta'a. Okay. Our visit to Lake Wanchi was so cute. First, kaitano kana. And then sadafan kana. Finally, afrafan kana. Kanaaf kamta ishi kana. Okay, kana deemsa eta gaabina. Okay, S3 for ishi. Deemsa eta. Alright, the last but not the least, kaduma. Which one of the sentence doesn't go with others to make a paragraph? Okay, paragraph kana keessatti yookaan paragraphii uumuudhaaf kan waliin hin deemne kam jedha jechuudha. Tokkoffaan I see a beautiful flower jedha. Lamaffaan every morning I water them jedha. C I have 3 flowers in my garden jedha. D I love them so much jedha jechuudha. Kanaaf hojiin deemne gaafiin kun baay'ee gariin isaa baay'ee onnidha. Confusion nama godha yookaan immoo diqqishu. Baay'ee kan wal fakkaatu illee miti. Haa ta'uti akka jechuudha. Kan waliin deemne jedhee yaadu I see a beautiful flower jedha. I love them so much. Wanni inni ganama bishaan obaasuuf waan jaalatuuf na fakkaate. Gardanii keessa filaawarii 3 qaba jechuudha. Kanaaf I see a beautiful flower kadhu kun baay'ee wajjin hin deemu jechuudha. Okay, baay'ee wajjin isaan fakkachuudha. Okay, I see a beautiful flower in argaidha. Kanaaf kan wajjin deemne number 1 jechuudha. Kanaaf kayyuu kun deebii ta'a jedhee yaada jechuudha. Kanaaf daawwattoota chaanalii Akkoo English with afaan Oromoo gaafiiwwan kunniin gaafiiwwan ministirii bara 2016 isiniif dhiyaate. Gaafiiwwan kunneen magaalota yookaan immoo Oromiyaa guututti kan kenname na fakkaate. Gaafiin hundinuu wal fakkaata na fakkaate. Haa ta'uti koodiitti godhamee gargar haa qodamu wal keessa haa godhamu malee gaafiiwwan kanniinuma na fakkaate. Gaafii kana ala yoo kan biraa kan jiraatu taate immoo naa erguu hin dandeettan karaa telegiraamtiin jechuudha. Hadhaaf iseel qabaatiif jechuudha. Barattoota kutaa jaffaatiif ministiriin bara 2016 kana fakkaata. Chaanalii kiyya kun duraan subscribe, like, share naa godha. Barumsa biraatiin haala ajaa'ibaatiin yoo Rabbi jedhe walitti deebi'uu henna yeroo gabaabaa jechuudha. Yeroo ta'an ammoo gaafiiwwan ministirii kutaa 8ffaa isin dhiyeessa. Hangasiif ammoo nagaan naa turaa jechuudha baada. Yoomii taanan isin jaalladha, isin kabajaa. Ulfaadhaa, fayyaa keessanaa jiraadhaa. Nagaan naa turaa. Gaafiiwwan kan irratti yoo dongor jiraate yookaan ammoo gaafii yoo qabaattan yeroo kamiyyuu na gaafachuudhaaf isin deebisuudhaaf ani qophiidha. Ammaaf nagaatti isin jechuu barbaada. Fayyaa naa jiraadhaa. Yoomii isin jaalladhaa. Bye bye.